Subscribe Goya Show. Again, again. Machi abba horsurraa dambal bulee machoole. Waan sin jedhe, waan sin jedhe. Oromoon odoo wal galee dhuge bilisoomne iyyuu. Nuti nangaarraa osoo farsoo dhugne. Bilisooma jechuun dhugu. Bilisummaan dhibiin hin jirtu yoo farsoon dhugin. Hin dhageettaa miti. Baddegge boordii abbaa. Ila waan jedhu. Machi abbaa. Okoor abbaa. Oh, Arsinii beektaa namni yoo nu farsoo dhugnu nu jibba. Akkasi. Waan namni farsoo dhugnu jibbuuf beektaa. Beeku maani. Namni machoolee hin jibbu. Hin jibbane machooleedha inni jibban. Maaliif seeta? Jaalalti ees jirti seeta? Man farsoo jirti. Warri sujoo dhufee farsoo dhugee jaalal barata. Dhageettaa miti. Akkasii mi? Amma Akkasiin jedhu. Ati namni nu jibballe nu jaalatalle araqee isaan lafiyu. Ati hin beektaa namni yoo nu machoofnu waan nu laf dhoonu se'a. Ati Na dhagaye, na dhagaye, na dhagaye. Sin dhaga'u bakka. Nu waan nu machoofnu waan nu laf dhoonu sana hin beektaa? Atiin Nu laf hin dhoofnu. sin dhoom. Lafayyuu lafaan dhoofnu machoofnu. Ammoo awwaanan arge joogiraafii lafti zoorteedhaani. Gisa araqee dhuga cala zoorti. Kijib barsiisaa sun iyyuu keessa nu barsiisin beektaa? Dhugee dhufi. Bakka. Kanaaf maal jedhu? Zoorru si eega araqee dhuga. Eegee warri sun iyyuu akkas jedhu. Isaan sun hin dhageettaa? Agallu bakka. Ani hin galu. Ani maan farsoo dhiisin deemu. Hin gallaa bakka galuu qabna. Gara dhiifnee deemna. Ati qoyi wasi gaafadhu. Farsoo guyyaatti liitirii meeqa dhugdaa yoo guddaate? Odoo Yoo xiqqaate waan xiqqoo. qaala'insi jireenyaatiin nu dhibe malee kiraachaayuu kee galee daakachuu beena. Kai baqaan galla. Qabbaneessituudha ibsituu laphee koo Yoo jaalallee na araqee koo kiyya fooqisee hoddaa koo dhugeessi lakkisu I love you, miss you, araqee koo kan galchi. Borde abbaa. Haa galla bakka galuu qabna. Hin dhageetta. Jaartii yaadee iyyuu hin Hin jigin qofa hin jigin. Hin taltaa yaadee iyyuu. Hin jigin. Ana jiga laf dhaamu. Ani Ati lafaayyuu lafaan dhaam malee. Hin dhageettaa miti. Ati akkasiin jedhe. Galuu qabna bakka galuu qabna. Kun raafullee raafuu babeeta. Raafuu beeknaa hin jiru. Hin dhageettaa miti. Dhaqallaan dhayi. Biratti dawwa biratti dawwa. Biratti dawwa be. Noonu biraan qor. Machola. Machola. Nu machola nu jedhan miti. Yaa dhugeeni. Aboo bitanaaf sufuma qixa malee waliin dhaamu. Macha abbaa waa hortata. Asumalee ni qabma farsooti. Koffiyyaatti badhaase. Allah. Abii Allah taan dhabee ta gaargaa. paarlaama Abiyyiin faanii bitanii ba'a. paarlaama. Ati paarlaama. Eessira dhufti seeta? Ta Los Angeles. Kooffiyaa namni nu qabne badhaaste. Rabbiin guddaa farsos yaa badhaasu. Dhageessaa miti. Ammallee diddar. Warri farso caala hin jirti nu bira. Leetira gam. Liitirii guyyaatti akka liitirii 60 gootu dhudhu rabbi si haa godhu. Buukoo. Hin dhageessaa miti. Yoo ani du'e farsoo jaalalirraa akka hin jaaladhin beektaa miti bardee. Akka dansa. Yoo ani du'e qadaad kanallee guddootiin qadaadina. Siidaa gooticha nama mana farsoo gooticha Man baddaggee. man farsoo kana siidaa mooyela tiree wadhakaatti Leetiraan. kibirla Bolboru cirqo. Boru cirqo siidaa. Bakka bururri nag boru cirqo dildil gubbaan naa dhaabe akkan godhaa. Farsolee farsoo kibiri gabba lebordee kibiri gabba. Aduun ladhiiti. Ayee. Achi yoo galle. Eeyya. Araqee tallee ollaan hin baaneef hin dhabbeetta. Eeyya. Araqee ollaan hin baaneef fixuun hin ta'u. Yoo galle garri waan dhunni hin qabnu. Jaartiin isaan nu dibdii hin dandeenye. Waan taanu mana kan garte kibbitan dhodhoofnee asiin baanee axirri tanarraan buunee Kuruphannee. ollaan keenya achiin jalaa miti. Mogga sun hin kuruphannee galle. Gamsuun hin buunee galla bakka. Rakkoon hin jiru. Barri nu dhadharree ati maal? Dhaadhaa isin jedhe dhaadhaa. Barri moo? Yoo dhaadhaa. Hin dhaadhaa. Akkanatti dhaadhaa. Ayyee. Asumaan galla achi guruphannee. Asirraan baanee axirii daranirraan korree ollaan keenya jalaanime. Eeyyee. Haalli korree gallaan dhaadhaa. Akka dhugee dhadhaa qo'e. Dhaadhaa barri. Walo. Bara dhoo jedhameen jala bahe. Maal kana gummoo? Laal. Nagaa. Lafti nagaa miti. Nagaa takka hin jirra. Maarri maal As namni farsoon dhuun akkamiin nagaa qaba? Waan sin jedhu. Meeshii yaa ishee natti nuroo. Amma waan. Warra ana jiraa fi beeku hin jiru. Waan sin jedhu. Dhiifama nu godha. Olla keessa isa rabbashi. Rakkoo Qoleettiin qabu. rabbashuu jirti. Takki jaalala waan hin ta'u. Waan nuti hin beekta. Waan guddoo uffisaan hin barbaadu. Dhimma diqqa. Am dubbi gabaabsan mabbaan hojii qabaaboo. Asiin baanee axirri kan irraan buune ollaan keenya achiin jala achiin galu feena. Akkas malee Karaan as hebbee achiin gabbuun mul'ata. asiin nu koree karaa baasaa koree baasaa nu baasa. Karaa inuu baasanii baqa. Jirtani qaadisa. Qarqaroo qorrofee. Warri karaan as hin jiru nu mette. Asuma na gallu baqa asumaan gallayee. Omoo ta'u karaa qorraxa galan eegu waan cufa qorraxaniin eegumachaan qorraxa galaa. Kanaafuu asirraan buune galan malee ana moo waan tokko naa dhufeeyyuu. Maal hin gallanaa sonni si dhufe hin jirtu. Tallis ni mudhaatti. Hin miidhaatti. Hin miidhaatti yoo ta'e ani badi ani badi ani badi yaa inni fiqir አለብኝ። Akkas taate waan addaati. Bariin sii dhadhaa. እሺ Hojii dhufte እሺ itti kuruphadhi. Takka jala. Gootee naa. Koot. Bariin asii dhadhaa. Atiin callaan qophaa'e. Yoo barri bananii hojii bateeyyuu Narra lafa hin dhoofsa sodaa. hojii bateeyyuu maa godhe. Anna sii dhadhaa sodaatee. Kun eeg. Hidhiin tanteetuun dhungoof qophii. Waa dhuguuf qophii malee. Koot na sii dhadhaa qophaa'e. Ana sii dhadhaa dunuunfadhe dhungadhe. Koot. Na sii bansiisa. Gannaara gadi yaa. Dhugatti. Hin dhugadhe. Baqa itti qabeeyyuu. Itti qaba. Mucaan sun masdaare waan ani nargis beeka. Mucaa mucaa miti Waan na sobu feete. Malee mucaa dhungadhe mucaan sidaane malee intala. Maaliif itti jirri baqa ani jirri. Bakka kun duutiyyuu. Ani jirri. Ati iddoo illee dhaggeetti nama dhaqee waliin dhugu. Reefuma si yoon du'e. Waan Si ta'an. jalaa dhaabdaa miti. Sida farsoo sida asii nagallu bakka. Hin galu. Asii nagal maal Ani taatee? hin galu bafusuun mihi yaadin fudhati. Hin galu ijoollee yaa machoolee cufi yaa hiriir baan. Koofii biyyaa fi farsooti hin fudhadha. Biyya isaatti arti jigeef jijjiiseta. Walli akkas hin jiru. Ati arti jigeef jijjiiseta. Anas hin galu. Ati waan attaatu nu galchi. Hin galu baqa. Nu galchi. Hin galu hin galu hin galu hin galu. Ani farsooti hin fudhadha malee deem koofii adii fudhadha malee deem. Waati si qarqaarin. Hin galtaam. Haraqe dhugiitti si qarqaara malee. Osoo hin jiru jira. Naadhaa si qarqaaru. Adoo hin jiru nan dhaalan. Mihi nan dhaalan. Koofii adii farsooti hin fudhadhe malee. Dheettee gabbaatiin. Bengal ofeef. Manni sun ni dhaqe. Bengal gantu. Bengal. Ani laggalee. Yana gantee miti. Haraqeen jijjiirra nama na dhibe. Ciao. Ciao. Yaa galee bakka. Gal gantu. Bengal. Gitu sama kan miki fudhadha. Tanda. Tanda. Gula fudhadha. Gula fudhadha ree. Eger fudhadha yoo baqa rakkoon hin jiru. Amma kana duwwaa fideema. Kookee kiyyaas hin qabu kana michina. Hin galu miti fudhadha malee asii hin galu. Hin galu baqa. Miki fudhadha malee hin galu. Adda adda malee. Hin galu. Miki. Majoolee! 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 Maal ijoollee? Waa Deema Inni maraate. Dhugaati. Galayyoo amma sammuu isin namaan tasna fiqar. Allah dhaddaafne namaan gara raasana bulche. Bora galayyoo. Indale. Wara. Wara wara. Kun isin garee harumsaan gubbaarraa ta'e. Ee hin ani. Wara kai kai daldali. Yabbuu saayilaantii. Kai yabanne yabanne maqaan nu bade kai. Kai kai maqaan nu bade. Allabban. Anis rafuu jira. Kai ee funaaf diraal anis rafuu ee sana dhiiste deemta. Ila kam dalila aduu ladii deegi. Ati eegi guyyaa dheengaddaa as rafuu jirta. Ye abda. Kai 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 ngalla. Maama garam galaani taa'e. Wala waan hamtu waan dabataan. Waatta kiyya rabsu daa dhimaa tasna bulchi. Ee udaa ati rafti laal. La ilaha Bichaalaa. Shinti bitin makee bulta. Rabban mee raqi xiqqoo afsuna boqin. Goras raqee atu deebine karuma raqee ati hin baanu. Maaf hin baan. Gagga Taayilaandii tan. Guyyaa maqaan mubate. Jabii jala al. Hiriyyaan ta'e laftan hin jirtu. Ani amma nama guddaa kan galmaan xiqqoon karaa gubbaatti naan taphatti. Kun farsoo dhumne farsoo nu balleessuu jirti. Waan kana dhiisnu. Obboleessi waan kana lakkisu. Garanti mariitaame. Yoo wannaan Warra ta'an jiru. guddisuu jirta. Wannaan ta'an jiru. Jaban. Uffeerri warra. Irri akkam na tole. Fuula bulta gartaate. Ilmi fulaantu fuula ilmee lama raftu. Maanta kan nu tolche. Warra banna Allah Allah horii kee hin qayi namni galchin jirna callaa qayi jira qara. Allah horiin kee net bad hin beeku. Akkan qufa laa sababa farsoo ala bulee bardiidha dhoofte. Allah horiin kee net galutti hin beeku. Hin dhageettaayu. Farsoon baanaan tuni waan hamtu. Hadhiisnu ammaati. Horiin kee labate. La isiin bad. Eeguu hedheen gadda baanaa gamman gallu. Wanni kun cufti maal? Metti yaati. Obboleessi waan kana. Waan sirri hin ta'in. Ani ijoolleen abbaafti ceeriin ajjeesa. Ati nin boonta yookaan hobata tas raftu. Bakka waan kan dhiibne. Ofirra bakka waan har'a qedan kan dhiibne. Agyoom namee hin tanaan du. Amnu ijoolleen xiqqootu har'a qedu nannee har'a keessa baanee ulla keessa baanee haadha abbaan ergamnu akkan taanu maaltu nu dhagaa. Akki malee gaddaan dhuga fi gadde. Bakka irra jalqabne ani itti araqee dhiisee jira bakka irra Ani jalqabne. itti deebee karaa Waan jireenya kiyya malee lammeessoo waan araqee irra jalqabe natti Hojii uumannu bakka. Bakka hojii uumannu. Nuuf namni hojii jiruun hariyyumteen nama makiinaa fi baajaajii yaa'u jira. Waan agasii makiina agasii qaba. Maan nuuf jira haa araqee callaa mana araqee callaa nu argan. Deebinee farsoon dhoon. Murteessite tan. Bakka Walii galee. irra jalqabe araqeen. Waadaa naasee. Kunoo. Iskaandil. Bakka farsoo irra jalqabe waan farsoo dubban. Wanni nam keenya diqqa guddaa isaatu duuba tambisuu jira farsootan. Dhaloota keenya guddachuu farsoo guddachuun kun sirrii miti. Sirrii miti. Kanaaf irra jalqabne La murteeffata. gar jireenya keenya gar hojii keenya. Ijoollee goodaa Ayaanu. warra mafsoo dhiisnee haa cufayyuu itti Ayaanu, himnu. ayaanu, Gorsuu la gorsinu. Nu as bakka gorsuun gorsuu. Harka nama itti uffata illee waan haala hojii haa midhaafamu. Correct. That is good idea. Okay. Farsoo farsoo kibiri gabba. Leborde kibiri gabba. Jedhe. Is respected. Respected. Respected.